Dhugaatiif nyaata koo, jireenya lubbuu koo, Iyesuus Kiristoos naaf laatteetta gaafaas. Har'a maaltu dhufee barumsi inni haaraa? Waaqayyo simadaa, gooftaan bara baraa. Iyesuus simadaa, gooftaan bara baraa. Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokkotti namannaa, Ameen. Jaallatamoota maatii Waaqayyoo, sirna qulqulleessaadhaan Waaqayyoon kan tajaajiltan abboonni lubootaa, citiif mana qulqullummaa sadarka kan jiru, tajaajila mana Waaqayyoof kan ariifattan obboloonni daaqonootaa, abbootiin, harmootiin, mootummaa Waaqayyootti kan fakkeeffamtan daa'imman, hundumti keessan nagaa Waaqayyoo akkam turtanii? Nagaa Waaqayyoo akkam yoo nageessanii? Nagaa Waaqayyoo akkam turtanii? Waaqayyo abbaan keenya fayyaa nuu kennee, nagaa nuu kennee, du'arraa nu oolchee jireenyaaf kan nu kaa'e. Hafuurri hamaan ergamaan seexanaa du'a keenya kan barbaadu, Waaqayyo garuu jiraachuu keenya jaallatee amma sa'aatii kanaatti kan nu tikse, ulfinniif galanni guddaan teessoo isaa ari'aan gubbaarratti galanni guddaan isaaf haa ta'u. Saba Waaqayyoo, akka jaalala Waaqayyootti sagalee Waaqayyoo waliin barannaa. Waaqayyo hunda keenya nu barsiisuun jaalala isaa nuuf haa ta'u. Kottaatii ilaalaa isa jedhu. Wangeela Yohaannis boqonnaa 1 lakkoofsa 39 gubbaarraa kottaatii ilaalaa jedha. Kutaa kana ilaaluu fuula duraa sagaleen kun akkamitti dubbatame, eenyutu dubbate isa jedhuu fi sagalee guddaaf jabaataa kana kan dubbate gooftaa keenya, fayyisaa qoricha keenya Iyesuus Kiristoostu dubbate. Sagalee kana dubbachuu isaa fuula duraa waa'ee isaaf raajonni yeroo waa'ee isaa dubbachaa turan, waa'ee isaaf dubbii baay'een yeroo dubbatamaa ture, qulqulluun Yohaannis cuuphaan biyya lafaatti ba'ee yeroo inni waa'ee isaa lallabaa ture, barattoonni Yohaannis eenyuun akka inni ta'e baruudhaaf ilaaluudhaaf in hawwu turani. Yohaannis yeroo inni waa'ee Iyesuus Kiristoosiin lallabu, warreen Yohaannisitti lallabu sun Yohaannisiidhaan ati eenyuudha jedhanii isa gaafatan. Ati eenyuudha jedhanii yeroo isaan isa gaafatan, Yohaannis ani walqixxeessaa karaa gooftaa isa Isaayyaas dubbateedha jedhee dhugaa bahaa ture. Isaayyaas raajicha boqonnaa 40 lakkoofsa 2 kaastanii gaafa laaltan, sagaleen tokko lafa onaa keessaan iyya, karaa gooftaas walqixxeessaa haaraa jedhee kan inni dubbatu ani isaadha jedhee dubbachaa ture. Yohaannis yeroo inni kana dubbatutti yeroo cuuphaa geggeessaa ture. Cuuphaa Yohaannis cuuphu irratti ati maaliif cuuphtare jedhanii namoonni baay'een gaaffii isa gaafatu turan. Ani garuu kan inni isin cuuphu bishaaniin malee kan abiddaaf hafuuraan isin cuuphu na booddeedhaan jira. Isaaf immoo kophee miilla isaatiin illee gad jedhee hiikuufiin kan naaf hin danda'amne jedhee waa'ee isaa dhugaa ba'aa ture. Barattoonni Yohaannis yeroo kana eenyuun akka inni ta'e Kiristoosiin arguudhaaf hin hawwu turan. Maalummaa isaa hubachuudhaaf Yohaannis waa'ee isaa mi'eessee isaanitti dubbachaa kan ture arguudhaaf hin hawwu turan. Yeroo kana borumtaa isaa Yohaannis barattoota isaa wajjin yeroo inni dhaabbachaa jirutti gooftaan keenya fayyisaan Iyesuus Kiristoos dhufee bukkee isaa darbe. Wangeela Yohaannis boqonnaa 1 lakkoofsa 35 kaanee gaafa laallu, gooftaan Iyesuus Kiristoos gaafa inni dhufee bukkee darbu Yohaannis barattoota isaatii wajjin hin dhaabbata ture jedha. Yohaannis barattoota isaatii wajjin si'a dhaabbachaa jirutti yeroo gooftaan keenya fayyisaan Iyesuus Kiristoos bukkee darbu, elaa olicha Qaraaniyoo isa cubbuu namaa namarraa fuudhu jedhee Yohaannis waa'ee isaa dubbate. Elaa olicha Qaraaniyoo isa cubbuu namaa namarraa fuudhu gaafa inni jedhu, barattoonni Yohaannis olicha Qaraaniyoo isa ta'e Masiihicha Iyesuus Kiristoosiin waan arganiif isa duukaa bu'an. Barattoonni Yohaannis lama Iyyasuus Kiristoosiin duukaa bu'anii adeemuu jalqaban. Iyyasuus Kiristoosiin duukaa bu'anii gaafa deemsa jalqaban garuu booddee isaan adeemu turan. Isa duukaan adeemu turan. Iyyasuus Kiristoos yeroo inni deemsa jalqabe, yeroo inni adeemaa jirutti, barattoonni Yohaannis kun lammeen booddee isaan yeroo isaan adeeman, Iyyasuus Kiristoos maaliif akka isaan deeman beeka ture. Maaliif ree? Yaada namaa beeka kaanni, waan namni karoorsee deemu beeka kaanni, maaliif akka namni yaada akkamii akka karoorsee adeemaa jiru hin beeka. Waaqa jalaa kan dhokate hin jiru. Galanni, ulfinni, lilleen isaaf haa ta'u malee, saba Waaqayyoo. Barattoonni Yohaannis kun lamman Iyyasuus Kiristoosin duukaa yeroo adeeman, yeroo isa duukaa adeemaa jiranitti, inni itti galagalee "Maal barbaadduu?" isaaniin jedhe. "Maal barbaadduu?" Yeroo kana barattoonni Yohaannis lamaan, "Barsiisa, iddoon buufata keetii eessaa?" gaafa isaan ittiin jedhanii, Iyyasuus Kiristoos "Kottaatii ilaalaa" ittiin jedhe. Kottaa maal godhaayi? Kottaatii ilaalaa. Iddoon buufata isaa isaanitti agarsiisuudhaaf isaan hin waame. Hawwii garaa isaanii maalaa barbaachaa akka isaan deeman waan beekuuf "Kottaatii ilaalaa" isaaniin jedhe. Barattoonni Yohaannis lammeen gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin duukaa bu'anii iddoo buufata isaas gahanii, innis iddoo buufata isaatti isaan barsiise. Yeroo inni isaan barsiisu kunis sa'aatiin isaa sa'aatii 10ffaa ture jedha. Sa'aatiin isaa sa'aatii 10ffaa ture. Sa'aatii 10ffaa kanatti erga Yesuus Kiristoos isaan barsiise, erga iddicha isaa isaanitti agarsiise, borumtaa isaa gooftaan keenya fayyisaan Yesuus Kiristoos dubbii kana utuu dubbatu, barattoonni lamaan dubbii Yohaannis dhaga'anii isa duukaa bu'an kun, isaan keessaa tokko Indiriyaas obboleessa Simi'oon ture. Indiriyaas obboleessa Simi'oon faayina argate kanaaf obboleessa isaa Simi'ooniin waamuu barbaade. Obboleessa isaa Simi'ooniin waamuudhaaf gaafa dhaqu, Simi'ooniin waamee gara Yesuus Kiristoositti fide. Gara Yesuus Kiristoos gaafa Simi'oon dhufu, Simi'oon Yesuus Kiristoos fagootti gaafa argu, "Simi'oon ilma Yoonaa" jedhee isatti dubbate. Yeroo inni dubbii isatti jalqabu, "Masiihicha arganneera" jedhee sababii inni isa waameef, "Masiihicha nuti arganneera" jedhee sababni waamicha Simi'ooniif godheef, Simi'oon gaafa dhufu, "Simi'oon, maqaan kee har'aa ka'ee Keefaas jedhamaa" jedhe. Waaqayyo maqaa namaa geeddaraa, saba Waaqayyoo, galanni isaaf haa ta'u. Ilaalaa. Maqaa keenya sagadee ture gaariitti nu geeddara. Hojii hamaarraa deebi'uu qabna malee. Maqaa isa kaleessa baannee adeemaa turre sanarraa deebi'uu qabna malee. Kaleessa hattuu jedhamaa turre yoo ta'an, isarraa yoo deebine Waaqayyo maqaa keenya nu geeddara. Wanta isaaf dadhabame hin jiru kaa. Hojii jallinaa sanarraa yoo deebine Waaqayyo maqaa keenya nu geeddara. Maqaa namaa kan namaa geeddaru Waaqayyoodha. Galanni isaaf haa ta'u. Saba Waaqayyoo, laalaa. "Ati maqaan kee Simi'oon hin jedhamu, har'aa kee maqaan kee Keefaas jedhama. Keefaas jechuun immoo Phexros jechuudha" jedha afaan Giriikiitiin. Phexros jechuun immoo kattaa hin sochoone jechuudha jedhe. Laalaa. Kattaa hin sochoone maqaa isaa kanatti geeddareef. Maqaa tokkoon tokkoon keenya Waaqayyo nu geeddaruun jaalala isaa nuuf haa ta'u. Saba Waaqayyoo. Yeroo kanatti gooftaan Yesuus Kiristoos borumtaa isaatti Galiilaa dhaquudhaaf yeroo ka'ee Filiphoosiin argate. Filiphoosiin gaafa argatu, "Na duukaa bu'i" ittiin jedhe. Filiphoos Yesuus Kiristoosiin duukaa bu'e. Fayyina arge, gooboon gaafa qajeelu, jaamaan gaafa banamu, duudaan gaafa dhaga'u, naafi gaafa diriiru gaafa argu, "Anduwween fayyuu hin qabu, obboleessa koo kan dhukkubsataa jiru hin barbaaduu qabaa" jedhe. Saba Waaqayyo, barbaaduu qabna. Mandara keenya keessa, naannoo keessa jiraannu keessatti namoota dhukkubsataa jiran lubbuudhaan, lubbuun isaanii kan nagaan argan, lubbuun isaanii kan nagaa dhabe, Waaqayyoon irraanfatanii biyya lafaa keessa kan jooraa jiran, Waaqayyoon irraanfatanii Waaqaa harkee duukaatti kan jilbeenfataa jiran, Waaqayyoon dhiisanii warra moora laaltuudhaaf kan ulfina kennanii kan isaaniif jilbeenfatanitti dubbachuu qabna. Kottaa laalaa jechnee waamuu qabna. Mandara Bitaaniyaa keessaa nama dhukkubsachaa jiru barbaachaaf deeme. Lubbuun isaa kan dhukkubsachaa jiru, saba Waaqayyo, baay'een keenya fayyaa fakkaanna malee nagaa miti. Haadha adeemu halkan yoo ciifne hin aanne, yoo manaa baanu. Kininii malee socho'uu hin dandeenyu saba Waaqayyo baay'een keenya. Dhukkuba baay'ee baannee jira. Namni gaafa nama laalu fuulli isaa gaariitti fakkaatee nama nagaatti fakkaachuu danda'a. Garuu keessi keenya dhukkuba garaa garii baannee adeemaa jirra. Kaan dhukkuba mataa nyaataan qabame halkanii ganama gaafa ba'u gaafa galu yeroo hunda haadaa adeema. Halkan asii achi galagaggala. Halkan hirriba biyyi rafullee argatee rafee hin bulu. Dhibee namaa kana kan argu Waaqayyoodha. Namni fuula namaa laalee nagaadha namaan jechuu danda'a. Keessa namaa kan argu garuu Waaqayyoodha. Waaqayyo hundumaayyuu arguu hin danda'a. Isa keessa keenyaa dhiphina keenya, yaaddoo keenya, isa rakkachaa jiru, isa dhiphachaa jirru Waaqayyoon dura wanti dhoksu hin jiru. Rakkoo keenyaaf dhiphina keenya qadaannee dhoksuu hin dandeenyu. Buqqisnee immoo itti agarsiisuu hin gaafatu. Hundumaayyuu hin argan galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Ililleen isaaf haa ta'u ammayyuu bara baraan. Saba Waaqayyoo. Gooftaan keenya fayyisaan Iyyasuus Kiristoos gaafa isa waa'ee Iyyasuus Kiristoosiin gaafa dhaqee Naatnaa'elitti dubbachuuf jedhu Naatnaa'elin barbaachi dhaqe. Naatnaa'el kottuu Masiicha arganneerra Naazireet keessaa Naaziraawwii isa jedhame sana arganneerraa jedhe. Laalame arganneerra. Dhugaatii isa ta'u, jireenya isa ta'u, fayyina isa ta'u isa arganneerraa jedhe. Dhuguma inni dhugaatii keenyaaf nyaata keenya inni nyaata hin dabar inni Waaqayyoon Waaqa bara baraan jiraatudha. Galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Saba Waaqayyoo. Laalame namni tokko tokko waaqummaa isaa kan kaadu barumsi haaraan baay'een dhufuu danda'a. Barumsi garaa garaa biyya kana keessa biyya lafaa keessa faca'ee jiraachuu danda'a. Nuun garuu barumsa haaraa kanan barbaadnu Iyyasuus Kiristoos Waaqayyoodha. Waaqni Naatnaa'eliin fayyise. Waaqa bara baraan jiraatudhan. Kanaaf saba Waaqayyoo Naatnaa'eliin gaafa inni waamu Naaziraawwii arganneerra. Naazireet keessaa burqaa gaarii arganneerra gaafa inni jedhu Naazireet keessaa wanti gaariin burquu danda'ii jedhe. Wangeela Yohaannis boqonnaa 1 lakkoofsa 46. Naazireet keessaa wanti gaariin argamuu danda'ii jedhe. Yeroo kana maal ittiin jedha isinitti fakkaata Filiiphoos kottuutii ilaalii jedhe. Kottuutii maal godhii? Kottuutii ilaalii ittiin jedhe. Waamicha godhaafii jira. Kanaafidha warra badanitti waamicha goonee kan nutti agarsiisuu qabnu dhugaa, kan nutti dubbachuu qabnu dhugaa. Kottuutii ilaali gaafa inni ittiin jedhu arguudhaaf Naatnaa'el gara Iyyasuus Kiristoosiin dhufe. Iyyasuus Kiristoos Waaqayyoon dhugaadhaan keessa namaan beeku. Namni tarii fuula namaa ilaaluu danda'a. Waaqayyo garuu laphee namaa arga. Macaafa Saamu'eel isa duraa boqonnaa 16 lakkoofsa 7. Namni fuula ilaala, Waaqayyo garuu laphee ilaalaa. Saba Waaqayyoo. Naatnaa'el waa'ee Masiihichaa gaafa dhaga'u Naazreet keessaa burqaa gaariin argamuu danda'ai? Wanti gaariin dhuguma argamuu danda'ai jechaa dhufe. Yesuus Kiristoos garuu fagootti gaafa isa argu maal ittiin jedha? Namicha Israa'el, qulqullicha Israa'el, dhugaan arraba isaarra kan jiru, sobni arraba isaarraa kan argamne, kottu gara koo jedhee waamicha isaaf godhe. Yeroo kana Naatnaa'el gara Yesuus Kiristoositti dhufee eessatti na beektaa? Maal ittiin jedha? Eessatti nu beekta? Saba Waaqayyoo, Waaqayyo nu beeka moo nu hin beeku? Nu beekanni. Isa jalaa waan tokko dhoksuu hin dandeenyu. Eessatti na beektaa jedhe. Dhugumaaf yoo namni tokko tokko gaafa hojii hamaa hojjetu dukkanaan daate gaafa nama dhoksee hojii jallinaa hojjetu Waaqayyo nan beeku jechuu danda'a. Waaqayyo garuu nu argeera. Waan nuti hojjenne gaarii Waaqayyo argeera. Waan nuti hojjenne dabaa Waaqayyo argeera. Dhoksinee hamina isa mana namaa irratti hojjennu Waaqayyo argeera. Balbala namaa awwaaluudhaaf, jireenya namaa mancaasuudhaaf isa balbala namaa dhaqnee awwaalle Waaqayyo argeera. Maqaa namaatiin jireenya namaa gadachuudhaaf isa godhame Waaqayyo argeera. Waaqayyoon dursee kan argu rakkina namaa hin jiru saba Waaqayyoo. Waaqayyoon dursee inni arge furmaata isinii kennuu hin danda'u. Waaqayyo gaafa namaaf argu furmaata namaaf kenna. Eessatti na beektaa ittiin jedhe. Sababii kanaaf osoo Filiphos dhufee si waamin muka harbuu jalattan si beekaa jedhe. Eessattin si beekaa? Osoo Filiphos dhufee si waamin iyyuu muka harbuu jalattan si beekaa. Ilaalame saba Waaqayyoo. Waaqayyo keessa namaan beeka kan hin jedheef kanaafidha. Wangeela Luqaas boqonnaa 19 lakkoofsa 41 gubbaa irratti gaafa Yesuus Kiristoos gara Yerusaalemitti adeemu. Warri Iyyerusaalem hundi isaanii gaafa isaan isa galateeffatan, "Hosaayinaa, Hosaayinaa" jedhanii, maqaa Waaqayyoon kan dhufu galateeffamaadha gaafa isaan ittiin jedhan, namtichi Ayihudii ka'ee, "Namoonni kun waan godhaa jiran hin beekan. Daa'imman gaafa si galateeffachaa jiran kana waan godhaa jiran kana hin beekanii, daa'imman kana dhowwi" jennaan, "Daa'imman kun yoo dhiisan iyyuu dhagaan Bitaaniyaa kun na galateeffata" jennaan, dhagaan ol utaalee galateeffate. Galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Ilaalaa mee, dhagaatu galateeffate. Namni yoo dide iyyuu Waaqayyo yoomiyyuu galateeffamaadha bara baraan. Keessa dhagaa sana arge kaa, dhagaa dubbachiise Waaqayyo. Ilaalame, "Muka harbuu jalattan si beekaa" jedhe. Muka harbuu jala maaliif dhaqee laa? Maaliif deeme muka harbuu jala? Maal hojjechuu dhaqe muka harbuu jala? Maal fuuchuu dhaqe muka harbuu jala? Saba Waaqayyo, Waaqayyo gaariidhaan nama waamee nama barsiisa. Waaqayyo gaariidhaan hojii keenya isa jallinaa wajjin nu jaallatee nu waamee, hojii isa jallinaa irraa akka nuti deebinuuf immoo nu barsiifata. "Muka harbuu jalatti si beekaa" kan inni ittiin jedhee, akka abbootiin nu barsiisanitti, saba Waaqayyoo, muka harbuu jala kan inni deemeef yeroo durbeen Maariyaam qulqullittiin durbaroo Maariyaamiin gooftaa keenya fayyisaa Yesuus Kiristoosiin deesse. Seexanichi Herodos yeroo inni gorra'uudhaaf barbaadu, ergamaan Waaqayyo qulqulluu Gabri'eeliin, "Mucaa kanas baadhuutii gara Gibxiitti adeemi" gaafa inni ittiin jedhe. Yeroo isheen Yesuus Kiristoosiin baattee gara Gibxiitti godaante, yeroo daa'imman gorra'amaa turan, haadhi daa'immanii daa'imman kennanii mormi daa'immanii gaafa irraa citu, daa'imman gaafa dhiigi isaanii dhangala'u, harmi harmoolii gaafa dhiita'ee aannan roobsu, harmoolii gaafa imimmaan isaanii fuula isaanii irra dhangala'ee harma isaaniitti coccobee imimmaan gaafa isaan imimmaan bulluqaa lolaasan, haadhi Naatnaa'el "Mucaa koo kanatti dabarsee hin kennu" jettee Naatnaa'elin baattee baala harbuutiin martee muka harbuu jala ciibsite. Muka harbuu jala gaafa ciibsitu, muka harbuu kana jalatti dhattee harma hoosisti guddiste. Muka harbuu jalatti guddatee, mukuma harbuu sana jalatti immoo guyyaa lammaffaa erga guddatee dargaggeessa akka isaatii morma haqaaqee ajjeese. Yeroo sadaffaadhaaf mukuma harbuu sana jalatti ejje. Lalame, saba Waaqayyoo, waa sadii hojjete muka harbuu jalatti Naatnaa'el. Achi jalatti guddate, harma haadha isaa hodhee muka baala harbuutiin marame, achuma jalatti immoo nama ajjeese, achuma jalatti immoo ejje. Waaqayyo garuu sila gaafa waan dhugaan kan arraba isaarra jiru, sobni arraba isaarra kan hin jirre jedhe waan. Amma immoo muka harbuu sana jalatti waan godhe yaaduu jalqabe Naatnaa'el. Muka harbuu sana jalatti akkamitti akka guddate yaaduu jalqabe. "Muka harbuu jalatti si beekatu Filiphos si waamin" gaafa inni jedhu isa hojjete, isa achi jalatti guddate yaadate, isa achi jalatti jalli hojjete yaadate. Yeroo kana "Ati dhuguma Waaqayyoodha" jedhe. "Ati dhuguma Waaqayyoodha. Ati dhuguma waa'ee namaa beekta" jedhee gaafa inni miilla Yesuus Kiristoositti kufu, Yesuus Kiristoos akkasittiin jedhe. "Wantan muka harbuu jalattan si beeka jedheef amantee? Wantan maal godheefi? Wantan muka harbuu jalattan si beeka jedheef amantee? Kan kanarra caalan iyyuu arguudhaaf jirtaa" jedhe. "Kan kanarra caalan iyyuu maal gochuuf jirta? Arguudhaaf jirtaa" ittiin. Waaqayyo gaarii nu agarsiisuudhaaf karoora qaba, saba Waaqayyo. Jireenya dhiphinaa keessaa gara gaariitti nu ceesisuudhaaf karoora nuu qaba. Gaarii ganaa nu agarsiisuudhaaf karoora nuu qaba. Tarii dhiphinni koo kun amma yoomiitti jennee kan dhiphannu baay'een keenya jiraachuu dandeenya. Dhiphina keenya nurraa kaasuudhaaf Waaqayyo karoora qaba. Gaarii gaarii caalu nu agarsiisuudhaaf karoora qaba. Baradhee milkiin dhabe, baradheen milkaa'uu dadhabe kan jechaa jirru, saba Waaqayyo, Waaqayyo milkoomina keenyaaf guyyaa qaba. Guyyaa isaa dursee garuu waan tokko ta'uu hin danda'u. Tarii horree hormaata keenyatti boqonnaa dhabneerra ta'a. Jireenya keenyatti halkanni keenyaaf guyyaan keenya yeroo hundumaa boqonnaa dhabeera ta'a. Boqonnaa nuu kennuudhaaf Waaqayyo karoora nuu qaba, saba Waaqayyo. Ganaa gaarii nu agarsiisuuf guyyaa nuu qaba. Kan kanarra caalu arguudhaaf jirta gaafa inni ittiin jedhu, saba Waaqayyo, itti dabalee yeroo ergamoonni riqaadhaan samiirraa gadi bu'aniif ol ba'aniyyuu arguudhaaf jirta. Jireenya bara baraa nu agarsiisuudhaaf Waaqayyo karoora nuu qabu hundumaan fiixaan nu baasuun jaalala isaa nuuf hin. Kanaaf maal jechuudha? "Kottaatii ilaalaa" jennee nama waamna. "Kottaa ilaalaa" jedhe. Macaafa qulqulluu keessaa yookaan kitaaba qulqulluu kana keessaa "kottaa ilaalaa" kan jedhu kun iddoo baay'ee jira. "Kottuuti ilaale" kan jedhu, nama tokko lama yoo argitan gara fayyinaatti waama. Nam tokko yoo argitan "Kottuu ilaaleedhaani." Wangeela Yohaannis boqonnaa 1 lakkoofsa 46tti dubbadhaa. Nama lama yoo argitan kottaa laalaa jedhaa fayyinatti waamaa. Saba Waaqayyoo. Wangeela Yohaannis boqonnaa 11 lakkoofsa 28 kaanee gaafa dubbisnu, yeroo Alaazaar du'e gooftaan keenya fayyisaan Iyyasuus Kiristoos lafa awwaala sanatti, lafa du'aa isaatti waan hin argamne, barattoonni dhaqanii akka Alaazaar du'e gaafa isatti dubbatan, akka Alaazaar boqote gaafa isatti dubbatan, Iyyasuus Kiristoos taa'ee gaafa guyyaa arfaffaa gara mana Maartaaf Maariyaam gaafa deemu, fayyisaan keenya gooftaan qorichi keenya Yesuus Kiristoos gaafa dhaqu, Maartaan, "Yaa barsiisa, tuuti jiraatte obboleessi keenya hin du'u ture," jette. Tuuti jiraatte maal hin ta'u? Obboleessi keenya hin du'u ture. Yeroo kana gooftaan keenya fayyisaan Yesuus Kiristoos, "Hammayyuu hin du'unnoon jiraataa," jennaan, isheenoo, "Akka du'aa ka'umsa booddee akka jiru nan amana. Booddee akka inni ka'ummaa abdiin qaba," gaafa jiru, "Ammumayyuu amannaan ta'uu danda'a, wanti isaaf dadhabame hin jiru," jedhe. Dhuguma ka wanti Waaqayyoof dadhabame hin jiru. Yeroo kana Maartaan fiiddee dhattee Maariyaam obboleettii isheetti himte. Isheenis itti gabbaatee alatti gaafa simatu, namoonni warra mana keessa jiran ishee duukaa gayyaanii tarii lafa awwaala isaatiitti ba'uu dandii laata jedhanii ishee duukaa gaafa bu'an, Gooftaan Yesuus Kiristoos gaafa ishee argu imimmaan dhangalaasee boo'uufii jalqabe. Elaa akka inni ta'uuf jedhanii gungummii jalqaban, gungummii baay'ee ture. Gungummii isaanii keessaa inni kaan immoo, tarii maaliif hin fayyisuu inni jaama banaa ture, inni gofoo qajeelchaa ture, amma immoo reeffa keessaa du'aa keessaa waamuu hin danda'u ree jechaa turan. Arraba baay'ee dubbatu. Yeroo kana sagalee isaa ol kaasee, "Eessatti awwaaltanii?" jedhee isaan gaafate. Maal ittiin jedhee? "Eessatti awwaaltanii?" Yeroo kana isaan immoo, "Kottuutii ilaali," jedhanii fuuldura bu'an. "Kottuutii maal godhi? Ilaali," jedhanii fuuldura isaanii bu'an, fuuldura isaa bu'an. Iddoo awwaala isaatti agarsiisuudhaaf Wangeela Yohaannis boqonnaa 11 lakkoofsa 34 gubbaa irratti, "Kottuutii ilaali. Kottuutii ilaali," jedhanii itti agarsiisuudhaaf iddoo awwaala isaa gaafa geessan, lafa awwaalaa gaafa ga'u, "Alaazaar erga du'e guyyaa 4 ta'eera, foolii fideera," jedhanii namoonni. Inni garuu, "Alaazaar, Alaazaar," jedhee isa waamee du'a keessaa isa waame. Galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Alaazaar du'a keessaa waamame. Kottaa ilaalaa jedhaatii du'a keessaa namoota kaasaa. Kottaa ilaalaa jedhaati jireenyatti isaan booji'aa. Saba Waaqayyoo, ilaaluu dhufnaan fayyina fudhatanii galu. Ilaaluu dhufnaan jireenya fudhatanii galu. Waan hamaa ilaaluuf hin deemina, waan gaarii ilaaluuf kottaa. Kutaa Macaafa Qulqulluu keessaa kottaa itti agarsiisaa. Kottuu ilaaleedhaani. Kottaa ilaalaa jedhaa itti agarsiisaa. Saba Waaqayyoo. Wangeela Luqaas boqonnaa 19 lakkoofsa 1 kaanii gaafa ilaalu, warreen ilaaluu dhaqanii fayyina argatan arganna. Yeroo gooftaan keenya Yesuus Kiristoos yeroo koon keessa gaafa ni darbu, Zakkiyoos namni jedhamu Masiicha isa jedhame Kiristoos Yesuusin ilaaluudhaaf manaa ba'e. Maal gochuudhaaf? Ilaaluudhaaf. Maal gochuudhaaf? Ilaaluudhaaf. Ilaaluuf gaafa ba'u garuu hojjaan isaa isaaf hin eeyyamne. Gabaa baay'een isa duukaa deemu turan kaa. Kaan sanatoo bareedina fuula isaa ilaaluudhaaf. Kaan immoo waan hin jirre jiraachisee waan nama qallabu soora isaaniif jedhanii garaa kan deeman baay'een jiru. Har'as garaa isaaniif kan deeman dhaabbatanii hafuu hin danda'an. Garaaf kan adeeman yoomiyyuu jiraachuu hin danda'an, nu wajjin turuu hin danda'an. Kan keenya kan ta'an garuu yoomiyyuu nu wajjin jiraatu. Waaqayyo nuuf haa jiraachisu malee. Saba Waaqayyoo. Kanarratti Zakkiyoos arguu gaafa dhabu garuu karaa Iyyasuus Kiristoos darburra dhaabbatee, karaa inni darbuun mukatti ol ba'ee dhaabbatee eege. Yeroo Zakkiyoos mukatti ol ba'e, hojjaa isaaf jecha maaliif akka inni muka sanatti ol ba'aa jiru Waaqayyo beekamuu hin beeku. Beekaa. Gaafa isa bira ga'u garuu, "Zakkiyoos, gadi bu'i, har'a mana kee ooluun naaf taattiin," jedhe. Zakkiyoosis gadi bu'e, Iyyasuus Kiristoosiin fudhatee galee, Iyyasuus Kiristoos gara mana isaatti seene. Mana isaatti gaafa galu namoonni baay'een gungummii baay'ee irratti geggeessaa turan. Garuu Zakkiyoos, "Qabeenya koo walakkaa warra deeganiif nan hira. Namoota kanaan dura caalmaa irraa fuudheera ta'e, gibira irraa kaaseera ta'e immoo isaaniif immoo dachaa afuriin nan kaffalaaf," gaafanni jedhu, "Fayyinni mana kanaaf ta'eera," jedhe. Waaqayyo fayyina hunda keenyaan nuuf haa taasisu. Kanaaf gaa warri fayyina ilaala arguu dhufanii fayyina fudhatanii galan jiru. Mee namoota waamicha goona, kottaa ilaalaa jennee waamaa jirra. Maalitti agarsiisuu qabna? Saba Waaqayyoo wanti nuti itti agarsiisuu qabnu 81 fi 66 Macaafa Qulqulluu adda addummaa isaatti agarsiisuu qabna. Namoonni baay'een macaafni 66 kun waanuma inni samiirraa gadi bu'e, waan inni akka kanatti gad dhufe kan itti fakkaatu jira. Macaafni garuu geggeessaa Hafuura Qulqulluun caafame. Saba Waaqayyoo. Kanaaf macaafa kana immoo itti agarsiisuu qabna. Macaafa kana gaafa itti agarsiisnu immoo inni 66 kanarra jiru hubannaan isaa kan namaaf hin galle baay'een jira. Kun immoo deebiin isaa 81 irra malee jiru. Isa 81 irraa malee argachuu hin danda'an. Yoo isa 81 irraa ilaalan garuu deebii argatu. Hubannaan isaa kan namarraa hir'atu jira kutaa kana keessa. Hubannaan isaa kan argamu garuu 81 keessa yoo dhaqan qofaadha. Gaaffii namatti kan ta'u jiraachuu danda'a as keessa. Deebii kan argatan garuu 81 yoo bira dhaqanii. Namoonni baay'een gaafa nuti qabsuurota dubbannu, gaafa nuti ajaa'iba dubbannu, namoonni baay'een eessaa fuutan isa kana immoo kan jedhan baay'een jiru. Gaafa nuyi ajaa'iba Yesuus Kiristoos irraa dubbannu, ajaa'iba durbee Maariyaam irraa gaafa dubbannu, qabsuura Takila Hayimaanootii irraa, qabsuura Giyoorgisii irraa gaafa nuti dubbannu, qabsuura qulqullootaa irraa gaafa nuti dubbannu, inni kun immoo itti dabalame kan nuun jedhan baay'een jiru. Garuu deebiinsaa kan argamuu danda'u mana qulqullummaa keenya kana keessa qofaadha. Kutaa mana qulqullummaa kanaa keessa malee eessa deemanii argachuu hin danda'an? Wanta Macaafa Qulqulluu irra hin jirre raawwattu manni qulqullummaa keenya, saba Waaqayyoo. Mee kanaaf gooftaan Yesuus Kiristoos biyya lafaarra gaafa deemaa ture, wanta inni dubbate hundumaa jira miti macaafa kanarra? Wanta inni hojjete hundumaa jira miti macaafa kanarra? Saba Waaqayyoo. Wanta inni dubbate, wanta inni godhe hundumaa barraa yoo ta'e, lafi kun illee fudhachuu hin danda'u abbootii. Bokkaan gannaa qalama ta'e, lafti waraqata ta'e, waa'ee kee barreessinee fixuu hin dandeenyu, dubbannee fixuu hin dandeenyu kanaaf jedhani. Mee kitaabni qulqulluun kun waa'ee kanaa maal dubbataa laa? Wangeela Yohaannis boqonnaa 21 lakkoofsa 25 akkas jedha. Kana malees kan biraa Iyyasuus kan hojjete waan baay'een jiru. Hundumti isaanii tokko tokkoon utuu caafamanii biyyi lafaa macaafa kana fudhachuu hin danda'edha. Laalamee. Wanti Iyyasuus Kiristoos hojjete waan baay'een jiru. Hundumti isaanii tokko tokkoon utuu barraa'anii garuu biyyi lafaa fudhachuu hin danda'u. Lafti kun illee fudhachuu hin danda'u. Itti barraa'ee xumuramuu hin danda'u. Waan baay'ee hojjete kaa. Macaafa kanarraa yookaan kitaaba qulqulluu kanarra, saba Waaqayyoo, wanta inni hojjete hundumaa jira miti? Yoo 81 warra dhuftan garuu argachuu dandeessu. Yoo ajaa'iba Yesuus Kiristoosiin fudhattan garuu waan baay'ee argachuu dandeessu. Ajaa'iba durbee Maaramii yoo fudhattan garuu waan baay'ee argachuu dandeessu. Kun iyyuu gara Kiristoositti isin fiduudhaaf malee, amanachuudhaaf malee, amanannaatti isin jabeessuudhaaf kutaa baay'ee jira jedha. Kutaa amma dubbadhe dubarraa kanarraa. Wangeela Yohaannis boqonnaa 20 lakkoofsa 30 gubbaarraas Iyyasuus macaafa kana keessatti kan hin caafamin milikkita kan biraa baay'ee bartoota isaa duratti hojjeteera. Lala. Iyyasuus macaafa kana keessatti kan hin caafamin milikkita kan biraa baay'ee bartoota isaa duratti hojjeteera. Lakkaa wanti macaafa kana keessatti, kitaaba qulqulluu kana keessatti hin barreeffamin baay'ee jira horee. Eessa eessa jira ree? Argachuu kan itti dandeessu yoo addana dhufte duwwee. Kottuu ilaali, sitti agarsiifna. Kottaa ilaalaa hidhatti agarsiisaa. Haa ilaalu. Phaawulosis Ximiitewoosin ilma isaa gaafa gorsu, "Yaa mucaa koo, geggeessaa Hafuura Qulqulluun kan barreeffamu macaafni baay'een jiru," jedha. Lammaffaa Ximiitewos boqonnaa 3 lakkoofsa 14 kaasnee gaafa ilaalu haga 16tti, caaffanni qulqullaan hundinuu geggeessaa Hafuura Waaqayyootiin barreeffame. Barsiisuuf, qajeelchuuf, qajeelummaatti barsiisuu, leenjisuudhaaf dhimma sii baasaa. Karaa gaariitti si qajeelcha. Isaan akkasii fudhadhu, ittiin jiraadhu. Macaafonni gara gaariitti nama qajeelchan waan baay'een jiru. Kitaaba qulqulluu kanarraa kan hafan kanneen akka qabsuuraa dhufee haa ilaalu malee. Kiristaanummaatti kan nama jabeessan macaafni yookaan kitaabni qulqulluun baay'ee jira. Dhufee haa ilaalu. Saba Waaqayyoo. Kanaaf Phaawulos gaafa saba Tesalonqee gaafa gorsuus akkas jedha. Lammaffaa Tesalonqee boqonnaa 2 lakkoofsa 15 gubbaarratti, "Egaa yaa obboloota nana, barsiisa dubbii afaaniitiin yookaan ergaa caaffataatiin nu biraa isinitti darbetti qabamaatii jabaadhaa dhaabbadhaa." Mee ilaalaa. Egaa obboloota nana, barsiisa dubbii afaaniitiin yookaan ergaa caaffataatiin nu biraa isinitti darbetti qabamaati jabaadhaa dhaabadhaa. Maal jechuudha? Obboloota nana, barsiisa isan waltajjiirra dhaabbannee isin barsiifne jechuudhaan. Akkasumas immoo dubbii afaaniitiin afaaniin isinitti kan dubbanne, arraba keenyaan kan isinitti dubbanne yaadadhaa, itti qabamaa jiraadhaa. Inni immoo hin caafamne kaa. Inni immoo caafamee kan jiru mana qulqullummaa keenya keessa qofaadha. Akkasumas immoo ergaa caaffataatiin yookaan xalayaadhaan kan isinitti barreessine isatti qabamaa jiraadhaa dhaabadhaa jedha. Xalayaadhaan kan barreeffames mana qulqullummaa kana keessa qofa jira. Waaqayyo amanannaa keenyatti nu haa jabeessu. Saba Waaqayyo. Hubannaan isaa warri hubannaan itti irrate akkuma waan kutaa macaafa kanaatiin inni 66 kun duwween deebii isaaniitti ta'etti kan fudhatanii fiigan baay'een jiru. Mee gaaffiin isin gaafadha. Seera Uumamaa boqonnaa 4 lakkoofsa 3 maal jedhaa? Akka ijoolleen Addaam Abeeliif Qaahel aarsaa dhiyeessan dubbata. Aarsaa dhiyeessan kana eessaa fuudhan? Eessaa baran? Aarsaa kana waa'ee maalii dhiyeessan? Hin jiru 66 yoo 81 irra dhaqan duwweedha deebiinsaa. Aarsaa waa'ee gaa'elaaf abbaan isaanii Addaam ejeje akkamitti akka dhiyeessan, maaliif akka dhiyeessan 81 irra malee 66 irra hin jiru. Bara baay'ee nu goyoomsan, bara baay'ee dhugaa nurkaa gatan, bara baay'ee ijoollee Waaqayyo, hoolota Waaqayyo karaa irraa kaachisan. Amma garuu nu hin danda'an. Galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u, bara baraan malee yoomiyyuu nu hin danda'an. Himmoo namoichi kan keenya, saba Waaqayyo. Akkuma kana Luqaas boqonnaa 2 lakkoofsa 1 gubbaa irrattis waa'ee dhalachuu Yesuus Kiristoos hin dubbata. Guyyaa maalirra dhalate? Sa'aatii akkamii dhalate? Hin jiru 66, 81 irra yoo dhaqan malee argachuun hin danda'amu. Lammaffaa Mootota boqonnaa 9 lakkoofsa 13, akkasuma Wangeela Yohaannis boqonnaa 12 lakkoofsa 13 gubbaa irratti ijoolleen Israa'el gaafa Hoosaayinaa damee meexxii qabatanii galateeffatanii jedha. Damee meexxii qabachuun kun maaliif, eessaa dhufe? Eessarraa argan? Kun hundumtuu 66rraa kitaaba Kufaalee boqonnaa 3 lakkoofsa 2rraa malee argachuu hin danda'an. Laalame. Kanaaf wanta gaaffii namatti ta'u kan hundumaaf deebii kan ta'u 81dha. Kottaa ilaalaa jedhaatti agarsiisaa kaa. Haa ilaalanii dhufanii deebii isaa. Faayidaa 81 dhufanii haa arganii. Yihudaa boqonnaa 1 lakkoofsa 14 gubbaa irratti Heenok Addaamii jalqabee dhaloota torbaffaa ture. Inni waa'ee isaan kanaa raajii dubbateera. Mee ilaalala. Yihudaa boqonnaa 1 lakkoofsa 14. Heenok Addaamii jalqabee dhaloota torbaffaa ture. Inni waa'ee isaan kanaa raajii dubbateera. Waa'ee isaan kanaa maal godheera? Raajii dubbateera. Raajii akkamii dubbate? Raajiin inni dubbate eessa jira? Barreeffamni waa'ee raajii sanaa eessa jira? Deebiinsaa raajiin raajii argachuu kan dandeenyu isa 81 irraa, raajii Henook boqonnaa 9 lakkoofsa 22 irraa arganna. Waa'ee qulqullootaa sanni raaji. Waa'ee qulqullootaa, waa'ee ergamootaa sanni dubbate. Raajii Henook boqonnaa 9 lakkoofsa 22 gubbaarra. Iji koo bakka ergamootaaf qulqullootaa wajjin jiraatu argeera. Isaan mucaa namaaf cimsanii kadhatu. Isaan mucaa namaaf maal godhu? Cimsanii kadhatu. Qulqulloonni nuuf hin kadhatan warri jedhan ikkoo 81 argine silaa nuu kadhatu jedhu. Ergamoonni nuun kadhatan kan jedhan dhufanii arguum silaa utuu 81 arganii akka isaan kadhatanii raajii Henook raaje kana deebii isaa raajii Henook irra dhaqanii argu kaa, inni immoo 81 keessa malee hin jiru. Waaqayyo hubannaa nuuf haa kennu. Isaan akkasitti agarsiisuu qabna. Isaan akkasii kottaa ilaalaa jennetti himuu qabna. Lammaffaa irratti wanti nuti itti agarsiisnu, erga waamnee, macaafota geeddaraman afaanii afaanitti gaafa jijjiiramu, afaanii afaanitti gaafa geeddaramu, namoonni hubannaan itti hir'ate kutaa kanaan jechoota baay'ee keessaa hir'isanii, wanta baay'ee jijjiirraa baay'ee irratti geggeessanii amanannaa irraa nu kuffisuudhaan wanti isaan hin goone hin jiru. Lafa ergamoota jedhu keessaa kutanii, lafa taabota jedhu keessaa kutanii, lafa maqaa durbee Maaramii dha'u keessaa baasanii nama baay'ee amantii irraa kaachisaniiru. Ijoollee baay'ee amantii irraa kuffisaniiru. Saba Waaqayyoo, Galaatiyaa gubbaa irratti Phaawulos kanaaf dubbate. Macaafni illee kan biraan hin jiru. Macaafa isa kanaan dura isinitti lallabne irraa adda kan isinitti lallabe abaaramaa ta'u kan inni jedheef. Macaafa jijjiiranii nutti lallabaa turan. Ijoollee baay'ee karaarraa kaachisanii turan. Mee lammaffaa irratti wanta itti agarsiisnu kana keessaa macaafota isaan jijjiiran itti agarsiisuu qabna. Anaaf isin beekuu qabna eessatti akka isaan geeddaran. Macaafa isaan jijjiiran keessaa Wangeela Yohaannis boqonnaa 2 lakkoofsa 4 gubbaa irratti yeroo gooftaan keenya fayyisaan Iyyasuus Kiristoos Qaanaa Galiilaatti cidhaaf gaafa affeerame, affeerraa cidhaa kana irratti durbeen Maariyaam kaatee gaafa isa kadhatte, inni jechoota inni ittiin dubbate jijjiiranii akka wanta inni arrabseetti kan dubbatan. Isa kanarraa gaafa laallu, Abbaa Gammachiis isa 66 irraa gaafa arginu yookaan isa Saabaa kanarraa gaafa arginu, maal irraa qabdaa isa jedhu, isa Oromiffaasaa 97 irratti immoo akkas jedhanii jijjiiran: "Haadhoo, hojii koo keessa maal lixxaree?" Tokko jechi kun lamaan ilaalame. Maal irraa qabdaa isa jedhu jijjiiraniitu asitti immoo fidanii, "Haadhoo, hojii koo keessa maal lixxaree?" akka wanta hin arrabseet. Mee saba Waaqayyoo, gaaffiin isin gaafadha. Iyyasuus Kiristoos barsiisaa gaarii moo barsiisaa jallaa akka kootiidha? Barsiisaa sirriidha miti? Ilaala, akka barsiisaa sirriin waan barsiisu fakkaata miti ree? Barsiisaan tokko wanta barsiisu hin fakkaatu taanaan barsiisaa sirriidha jedhama? Eeyyee. Kanaaf iyyuu gooftaan Iyyasuus Kiristoos barsiisaa gaarii erga ta'e, Seera boqonnaa 20 gubbaa irratti abboommii kurnaan gaafa kennu, "Abbaa kee fi haadha kee kabaji, barri kee akka dheeratutti" erga jedhe, deebi'ee haadha isaa arrabsuu hin danda'a? Hin danda'u. Maal irraa qabda jechuun anaafati lola walirraa hin qabnu jechaadha, saba Waaqayyoo. Wangeela Maariqoos boqonnaa 5 lakkoofsa 1 kaanii amma 10tti gaafa dubbisnu, seexanichi hidhamee lafa awwaala keessatti sansalataan hidhamee gaafa taa'aa ture, gaafa ba'u gara Yesuus Kiristoos dhufe. "Ilma Waaqayyoo akkasii taate nan beeku, nan dhiphisin, maal irraa qabdaa, lola walirraa hin qabnu" jedhe. Isa kana geeddaruudhaaf akka wanta hin arrabseetti maal irraa qabda jechuun lola walirraa hin qabnu jechaadha. Isee kana geeddaruu barbaadanii. Kan biraan immoo Hojii Ergamootaa boqonnaa 20 lakkoofsa 28. Hojii Ergamootaa boqonnaa 20 lakkoofsa 28. Isa Oromiffaa masa 66 amma isiniin jedhu kanarraa, isa Saabaa irraa akkas jedha: "Ammas of eeggadhaa, waldichis hundumaa hafuura qulqulluun isarratti kan isin moosise phaaphaasota godhee kan Waaqayyo waldaa kiristaanaa eeguuf dhiiga isaan isin bitateedha." Mee ilaala. "Ammas of eeggadhaa. Waldichis hundumaa hafuura qulqulluudhaan isarratti kan isin moosise phaaphaasota godhee Waaqayyo waldaa kiristaanaa eeguudhaaf dhiiga isaan kan isin bitate." Maal godhee? Phaaphaasota godhee. Maal godhee? Phaaphaasota godhee. Isa addanarraa immoo gaafa dubbisu ilaalame, Hojii Ergamootaa boqonnaa 20 lakkoofsa 28 gubbaarraa isa kana irratti immoo akkas jedha: "Of eeggadhaa, karra hoolota Waaqayyoo warra hafuura qulqulluun akka eegdaniifis isin dhaabeefis eeggadhaa. Waldaa kiristaanota Waaqayyo dhiiga isaa tokkicha ilma isaatiin kan isin isaaf godhate." Tokko as keessa phaaphaasii kan jedhu dhageessaniittu hin jiru. Jarri bee phaaphaasii waan hin qabne phaaphaasii jettu keessaa balleessan. Nuun garuu phaaphaasii qabna, galanni Waaqayyoof haa ta'u. Ilaala, amantii dhugaan kanaan beekamti. Jarri phaaphaasii waan hin qabneef phaaphaasii jettu kana keessaa balleessan. Phaaphaasii kan jettu kutaa kana keessa hin jiru. Isa Oromiffaa 97 maxxanfame kana yoo ilaaltan. Lamaan isaayyuu garuu 66dha. Kun hunduu maaliif beektu? Kun hundumtuu anaaf isiniin balleessuudhaaf. Anaaf isiniin daandii ganamaarraa kaachisuudhaaf. Anaaf isiniin amanannaa dhugaarraa nu kaachisuudhaaf. Kallattii baay'eedhaan seexanni nutti gamaa jira. Mana qulqullummaa balleessuudhaaf. Bifa jijjiirratee haala garaagariitiin anaaf isiniin balleessuudhaaf. Kiristaana fakkaatee yookaan lallabaa fakkaatee anaaf isiniin balleessuudhaaf. Faarfataa fakkaatee anaaf isiniin balleessuudhaaf bifa adda addaatiin nutti dhufeera. Kun hundumtuu keessa darbamuu kan danda'u tsoomaaf kadhataan. Waaqayyo harkaa nu baasuun jaalala isaa nuuf haa ta'u. Tokkoffaa Ximiitiyoos boqonnaa 3 lakkoofsa 1 gubbaa irrattis akkas jedha: "Dubbichi dhugaan, namni episkooposummaa fedhu hojii gaarii fedhaa" jedha. Dubbichis dhugaan, namni episkooposummaa fedhu maal fedha? Hojii gaarii fedhaa jedha. Isa kanarraa gaafa dubbistanii, Ximiitiyoos isa duraa boqonnaa 3 lakkoofsa 1 gubbaa irratti maal jedhaa? "Namni ilaaltuu hojii waldaa kiristaanaa ta'uu fedhu hojii gaarii fedhaa" jedha. Mee episkooposii kan jedhu argitanitti asitti. Jijjiiran bee. Episkooposii waan hin qabneef. Episkooposii keessaa balleessanii ilaaltuu waldaa kiristaanaa, jaarsa waldaa kiristaanaa, jaarsa waldaa kiristaanaa fi episkooposii maaltu walitti fide? Jaarsi waldaa kiristaanaa harkatu fila, harkatu buusa. Garuu episkooposii Waaqayyotu fila. Muudama bara baraan kennamudha. Maaltu walitti fide? Ilaalame kutaa isaan jijjiiraa jiran. Tiitoo boqonnaa 1 lakkoofsa 5, Tiitoo boqonnaa 1 lakkoofsa 7 gubbaarra episkooposii kan jettu keessaa balleessanii jaarsa waldaa kiristaanaa bakka buusan. Yoo Waaqayyo nu eege malee, saba Waaqayyoo, eeboo baay'een nutti darbatamaa jira. Karaarraa nu kaachisuudhaaf, dhugaa nu wallaalchisuudhaaf. Kan biraan Faarsaa Daawit Faaruu 108 lakkoofsa 24 ilaalaa, akkas jedha. Faarsaa Daawit 108 lakkoofsa 24: "Jilbi koo tsoomuu koo irraan kan ka'e na dadhabe. Namummaan koos fooniif dhadhaa dhabuu koo irraan kan ka'e na huqqate" kan jedhu fooniif dhadhaa ishee jettu sana keessaa balleessan. Maaliif beektu? Garaa isaanii hin danda'ani jira. Waan garaa isaanii hin dandeenyeef fooniif dhadhaa ishee jettu keessaa balleessan. Ila, "Jilbi koo tsoomuu koo irraan kan ka'e na dadhabe, namummaan koos fooniif dhadhaa dhabuu irraan kan ka'e na huqqate." Isee kana, saba Waaqayyoo, namni Waaqayyoon beekuu kan hin danda'u koo tsoomiidhaani. Maaliif tsoomta? Kiristoos nu tsoomeera kan jedhu baay'een jira. Kiristoos siif tsoomeera. Siif du'eera, so maaliif duuta ree? Maaf kadhannaa si barbaachisanii? Yeroo biyya lafarra jiru sii kadhateera. Lalame. Mee Yesuus Kiristoos biyya lafarra gaafa ture, saba Waaqayyoo, yeroo tsoome, halkan 40 bultii 40 gaafa tsoome, midhaan tsoome, midhaan bishaan tsoome moo cubbuu tsoome? Midhaan bishaan tsoome miti? Maaliif? Waaqayyo cubbuun hojjeta? Inni Waaqayyoodha miti? Bishaaniin midhaan tsoomuun ammoo akka nuyi bishaaniin midhaan tsoomne qaama keenya adabnee Waaqayyoodha wajjin jiraannuufidha. Namni garaa isaa dadhabe nu wajjin deemuu hin danda'u jiran. Namni garaa isaa dadhabe yeroo baay'ee nu biraa dachee sokkeera. Yoo Waaqayyo nama gargaare malee rakkisaadha. Waaqayyo nu gargaaruun jaalala isaa nuuf haa ta'u. Barri kun bara Roomee kan jedhamee waamamu yeroo baay'ee dhageessu. Barri si'anaa akkoo bara Roomee jedhama. Maaliif ani isiniin jechuu barbaade? Kutaa jijjiirame erga Phaawulos keessaa sanni Roomeetti barreesse. Roomee 8 lakkoofsa 34 gubbaarra isa jiru kutaa isaa jijjiiranii nama baay'ee karaarraa wallaalchisaniiru. Akka maaliif? Akka Iyyasuus Kiristoos araarsaa ta'e, inni araarsaadha, inni nuuf kadhata akka jedhani, inni Waaqayyoon miti akka jedhani, garuu inni Waaqayyoodha. Inni Waaqa. Waaqummaa isaa kutaa baay'ee keessatti argina. Haa ta'u, Roomee 8:34 gubbaa irratti inni sirriin isaa akkas jedha. Macaafni inni sirriin isaa inni bara 1939 haga 40 gidduutti barreeffame horatanii fuutanii ilaaltan akkas jedha. "Iyyasuus Kiristoos waa'ee keenyaaf du'ee, du'a keessaas ka'ee, mirga abbaa isaa taa'ee. Waa'ee keenyaafis in murteessaa. Iyyasuus Kiristoos waa'ee keenyaaf du'ee, du'a keessaas ka'ee, mirga abbaa isaa taa'ee, waa'ee keenyaaf in murteessaa" isa jedhu, "hin murteessa" isa jedhu kana keessaa balleessanii, "hin murteessa" isa jettu kana keessaa kutanii, garaa laafaa, waa'ee keenyaaf garaa laafaa jedhanii qoosa jalqabaa irratti. Hiikoo saxaanuu irratti immoo waa'ee keenyaaf dhiifama laachisaatti geeddaran. Isa xumuraas amma biyyi lafaatti hin raafamaa jirtu. Isa biyyi lafaatti hin dogoggoraa jirtu, waa'ee keenyaa fi nuuf kadhataa jedha. Lalame, inni waa'ee keenyaaf hin kadhatama moo nuu kadhatama moo nuu kadhatama? Nuu kadhatama moo nuu kadhata? Waa'ee keenyaaf nuu kadhatama inni isa kadhannama. Wangeela Yohaannis boqonnaa 16 lakkoofsa 25 kaastanii 23 hanga 27tti yoo argitan akkas jedha. Naannoo 25 irratti kan isin argitan hin dubbanne. "Waan na jaallattaniifis ta'e waan nan jaallanneef abbaatti nuuf himin jettu. Amma kanaan dura fakkeenyaan isinitti dubbachaa ture. Yeroon fakkeenyaan isinitti hin dubbanne dhufuuf jira. Yeroo sanatti immoo isin waan na jaallattaniifis ta'e waan nan jaallanneef abbaatti nuuf himi, abbaatti nu araarsin jettu. Ani garuu nan dubbadha, abbaattiin isiniif hima isiniin hin jedhu. Maaliin isinii godhan jedhu? Abbaattiin isiniif hima isiniin hin jedhu. Isin araarsa isiniin hin jedhu. Kutaa kanatu harkaa badheen biyya lafa harkaa. Isa kana geeddaran, isa sana immoo hin argine. Geeddaruu hin danda'an sichi qabanneerra humna Waaqayyootiin. Sichi argachuu hin danda'an, hirkaa baaneer, mooneerra, mo'amuu hin dandeenyu sichi, saba Waaqayyo. Kabiraan Raajii Zakkaariyaas boqonnaa 1 lakkoofsa 12. "Ergamaan Waaqayyoos Waaqayyoon, 'Saba Israa'elitti waggaa 70 aarteetta. Amma yoomitti garaatti jabaattaa? Dhiifama maaliif hin gootuufi?' jedha. Ilaalaa, raajii Zakkaariyaas boqonnaa 1 lakkoofsa 12. Ergamaan Waaqayyoo Waaqayyoon saba Israa'elitti waggaa 70 artiitti. Amma yoomitti garaatti jabaattaa, dhiifama maaliif hin gootuufi? Amma jecha kanarra gaafa laaltan, ergamaan Waaqayyoo kun kadhataafii jira moo abaaraa jira yookaan immoo abaarsisaa jira? Kadhataafii jira miti? Isa kana immoo ergamaan Waaqayyoo nuun kadhatu waan jedhaniif akkasitti geeddaran. Raajii Zakkaariyaas boqonnaa 1 lakkoofsa 12 gubbaarratti ergamaan Waaqayyoos Waaqayyoon saba Israa'elitti waggaa 70 aarteetta, magaalaa Yerusaalemii fi Yihudaatti waggaa 70 aarteetta, si'achi immoo meeqa tafaa fi laalame meeqatti dabaltaaf ganaa immoo jechaa inni jiru akkatti geeddaraa jiru, akka waan inni abaarsisaa jiru. Inni garuu kadhataafii jira. Ergamaan Waaqayyoo nuun kadhatu jechuudhaaf. Nuuf garuu ergamoonni Waaqayyoo nuu kadhatu. Nuu kadhatu. Isa kanaaf kutaa baay'ee geeddaran, taabota illee nu raanfachiisuudhaaf, mana Waaqayyoo nu dagachiisuudhaaf kutaa garaa garii geeddaraa turan. Maal jedhaa? Lammaffaa Qorontoos boqonnaa 6 lakkoofsa 16. Kiristoosiif Diiyaabiloos walii galtee maalii qabu ree? Na hubachaa jirtu miti? Kiristoosiif Diiyaabiloos walii galtee maalii qabu ree? Kan amanneef kan hin amannee tokkummaa maalii qabu, walii attamiin walii galuu danda'u ree? Taabonni Waaqayyoo waaqni tolfaman tokkummaa maalii qabu jedha. Ilaa, Kiristoosiif Diiyaabiloos walii galtee maalii qabu ree? Kan amaneef kan hin amannes akkamiin walii galuu danda'u ree? Taabonni Waaqayyoo waaqni tolfamaan tokkummaa akkamii qabu jedha. Taabonni Waaqayyoo waaqni tolfamaan. Akka taabonni Waaqayyoo kan biraa ta'e, waaqni tolfamaan kan biraa ta'e dubbachuutti jira. Namoonni isin waaqa tolfamaatti waaqessitu. Taabonni waaqa tolfamaadha namoonni jedhan immoo, waaqa tolfamaadha taabonni kun kan jedhan immoo, saba Waaqayyoo waan garaagarii nutti dubbatu. Waan garaagarii nutti odeessu. Isa kanaaf taabota Waaqayyoo isa jedhu kana keessaa balleessanii manni qulqullummaa fi waaqni tolfamaan tokkummaa maalii qabaatti geeddaran. Lalaame. Kanaaf isiniin mancaasuuf kun hundumtu mana Waaqayyoo jalaa nu baasanii nu gatuudhaaf kun hundumtu. Waaqayyoo hunda keenya nu eeguun jaalala isaa nuuf haa ta'u. Raajii Daani'el boqonnaa 10 lakkoofsa 3 gubbaarratti ani Daani'el torban 3 guutuu soomerran ture jedhe. Ani Daani'el torban 3 guutuu yeroo soomaa ture dhadhaan dibanne. Daadhiin mi'aawu afaan kootti hin buune. Foonis hin nyaanne isa jedhu, fooniif dhadhaa isa jettu kana keessa dhaqanii balleessan. Foonis ta'e dhadhaan nyaanne isa jettu kana keessaa balleessan. Garaa isaanii jechaadha. Maatiyus boqonnaa 28 lakkoofsa 19 gubbaarratti immoo maal jedha? Deemaa, macca hundumaa maqaa Abbaa, Ilmaa, Hafuura Qulqulluun cuuphaa. Deemaa, macca hundumaa maal godhaa? Maqaa Abbaa, Ilmaa, Hafuura Qulqulluun maal godhaa? Cuuphaa. Barsiisaa, bartuu koo taasisaa. Ilaa, jecha tattii kana sadan qabadhaa. Cuuphaa, barsiisaa, bartuu koo taasisaa. Tartiiba ishee kana ilaalaa. Ishee kana immoo namni tokko yoo guddate cuuphame malee, yoo barate malee cuuphamuu hin danda'u nuun jechuudhaaf, cuuphaa mana amantii keenyaa kanarraa nu kaachisuudhaaf, Ortodoksiin dogoggortee jirti jechuudhaaf akkas jedhanii geeddaran. Deema, maqaa Abbaa, Ilmaa, Hafuura Qulqulluutiin barsiisaa, cuuphaa, bartuu koo taasisaatti geeddaran. Cuuphaa, barsiisaa, bartuu koo taasisaa isa jedhu barsiisaa, cuuphaa, bartuu koo taasisaatti geeddaran. Mee isinumtuu tartiiba isaa irraa hubadhaa. Cuuphaa, barsiisaa, bartuu koo taasisaa. Barsiisaa, bartuu koo taasisaan lamaantu walitti aana. Nama baay'ee karaa irraa kaachisanii akkasiin dhugaa awwaalanii, dhugaan urkaa gatanii, yoo Waaqayyoo nama gargaare malee rakkisaadha. Dhugaa kanatti qabamanii jiraachuun. Kottaa ilaalaa jennee agarsiisuu qabna gaasa geeddarame kan. Macaafa hunda isaa wal bira keenne, isa afaan Ingiliffaa wal bira keenye, isa afaan Amaariffaa finnee kee'anne, isa afaan Oromiffaa, isa kan Saabaasaa, isa kan Oromiffaa Laatinii isaa finnee wal bukkee keenyatti agarsiisuu qabna. Adda addummaa isaa irra barsiifnee gara dhugaatti geessuu qabna. Yoo Waaqayyo nama gargaare akkasittiin nama gaara gaariitti fiduun hin danda'ama. Waaqayyo hunduma keenya nu gargaaruun jaalala isaa nuuf haa ta'u. Yaaqoob boqonnaa 5 lakkoofsa 14. Isin keessaa namni dhukkubsate jiraayi? Isin keessaa namni maal ta'e jiraayi? Isin keessaa namni dhukkubsate jiraayi? Namni dhukkubsate yoo jiraate luboota waldaa kiristaanaa waamsifatu jedha. Maal waamsifatu? Luboota waldaa kiristaanaa waamsifatu. Isaan immoo maqaa Gooftaatiin dibata dibanii haa kadhataniif jedha. Maal godhanii godhaniifi? Dibata dibanii haa kadhataniif jedha. Dibanni sun, kadhanni sunis, ilaala, dibanni sun, kadhanni sun nama sanaaf cubbuu isaa hin dhiisisaa fi dhukkuba isaa irraa si fayyisaa. Ilaalaa. Dibanni sun, dibanni qulqulluun isaan diban sun cubbuurraa in qulqulleessa, dhukkubarraa hin fayyisa. Ishee isaan geeddaran as keessatti dubbadhee kan hin darbuu barbaade. Luba ishee jettu nuun hundumti keenya luba jechuudhaaf isaan. Luba isa Waaqayyo file kaaduudhaaf. Luba mana qulqullummaa keenya falmuudhaaf luba ishee jettu kana jaarsolii waldaa kiristaanaa waamsifatu. Jaarsolii waldaa kiristaanaa waamsifatu. Isaan immoo dibata dibanii haa kadhataniif. Dibatuma kana iyyuu dur immoo nu falmu turanii. Dibatichuma iyyuu dur immoo nuun qoricha warra bataskaanaa dibaniif nuun jedhaa turan. Dhuguma qoricha inni garuu qoricha jireenyaati. Qoricha isa biyya lafaa miti. Isa kan mooraa laaltu miti. Mee kanaaf gaafa nuti mana qulqullummaa dhannee dhungannu maaliif dhungattu muka dhungattu nuun jedhu. Mukatti sagadduu nuun jedhu. Nuun maaliif beektu luboonni gaafa mana qulqullummaa sana ijaarame gaafa inni xumurame phaaphaasonni dibata qulqullummaa diban. Seera ba'uu boqonnaa 30 lakkoofsa 28 kaanee gaafa lallu mana qulqullummaa kana ijaartee gaafa raawwattu dibata qulqulluu kana dibi. Naannessi qodaa hundumaa mana kana hundumaas dibata qulqulluu kana dibi. Akka jechuun mana qulqullummaa kun maaliin dibamee jira jechaadha. Dibata qulqulluudhaan dibamee jira. Gaafa dhannee mana qulqullummaa kana dhungannu eenyutti bu'aa jirra jechaadha. Dibata sanatti bu'aa jirra. Dibanni sun immoo maal godha jechaa jira Yaaqoob boqonnaa 5 lakkoofsa 14 irraa cubbuun qulqulleessaa dhukkubarraan fayyisan. Kanaaf mana qulqullummaa gaafa dhungannu gaafa mana qulqullummaatti buunee gallu dhukkuba keenyarraa fayyinee galla cubbuu keenyarraa qulqulloofnee galla galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Gaafa nuti mana qulqullummaa fuuldura dhannee tasaallamu yookaan immoo gaafa nuti uggumnuuf sagannuuf nuun falmuu danda'u. Garuu nu waan macaafa qulqulluu irra hin jirre gochaa hin jirru. Maaliifan akkasiin hin jedhaa jiraa? Phaawulos nagaa mana qulqullummaa akka inni gaafate hin dubbate. Nagaa gaafachuudha. Nagaan siif haa ta'u yaa mana qulqullummaa fakkeenyi Yerusaalemii jenne. Akkas jechuun kun lafa fuunee miti. Itti agarsiisaa kana dhugaasaa. Phaawulos kana gochaa ture. Hojii ergamoota boqonnaa 18 lakkoofsa 22 gubbaarratti akkas jedha. Mandara Qisaariyaattis bu'ee kana booddee Yerusaalemitti ol ba'ee waldaa kiristaanaa nagaa gaafatee jedha. Waldaa kiristaanaa maal godhe? Nagaa gaafate. Maan akkamittiin harka qabaa nagaa harkatti qabee nagaa gaafata waldaan kiristaanaa. Manni qulqullummaa harkatti qabee nagaa gaafata. Yookaan mormatti qabee dubbisa jechaadha. Isa nuti nagaan siif haa ta'u yaa mana qulqullummaa jennee uggumnuufidha. Faarsaa Daawit 5:7 gubbaarrattis ani yeroo mana qulqullummaa kee fuuldura ga'u ulfina keef gara mana qulqullummaa keetti galagalee kufeensiif sagadaa jedhe. Kanaaf koo namni dhugatti kanatti agarsiisaa dhugaan harka balleessuu barbaadaa jiru. Itti agarsiifne yoo jenne dhugaatti agarsiifnaan abbichi yoo fudhate ittiin jiraate ittiin jiraata. Didee jennaan garuu ittiin bada. Nuun garuu dubbachuutu dirqama keenya. Itti himuutu dirqama keenya saba Waaqayyoo. Warra akkamitti himnaa? Warra dhugaa ukkaamsanitti himna. Warra macaafa qulqulluu jijjiiranitti himna. Warra macaafa qulqulluu kana geeddaranitti. Hiikoon isaa galuu fidinnaan geeddaranii fixanii. Macaafni qulqulluun gaafa dubbisan billaa qarlamadha. Abbaan gaarummaan dubbise ittiin jiraata. Abbaan garuu gara biraatti hiikkate immoo ittiin bada. Hiikoon isaa rakkisaadha. Maal jedha Phaawulos? Lammaffaa Phexros boqonnaa 3 lakkoofsa 16 gubbaarratti akka jedhe. Inni ergaa isaa keessatti inni ergaa isaa hundumaa keessatti waa'ee dubbii kanaaf yeroo caafu akkuma kana in dubbata. Ergaa isaa keessa illee waan hubachuun isaa nama dhibu tokko tokko jira. Isa kanas warri wallaalonni warri waanuma argan qabanii gadhiisan. Akkuma caaffata qulqullaa isa kaan jallisan. Akkuma caaffata qulqullaa maal godhan isa kaan jallisan. Badiisaaf akka isaanitti ta'utti hiika isaa micciiru jedha. Hiika isaa maal godhu? Hin micciiru. Hiika isaa micciiranii dhugaan harkaa balleessaa jiru. Hiika isaanii micciiruu kanaaf immoo warri hiika isaa micciiran immoo maaltu isaanii eeggataa jira? Lakkoofsa 17 gubbaarratti lammaffaa Phexros boqonnaa 3 lakkoofsa 17. Isin garuu michoota koo isa kana duraan dursitanii beektaniitu. Kanaafis irraa kaachuu warra seera Waaqayyoon eegneetiin fudhatamtanii sokkitanii isa jabeessitanii qabattan irraa akka hin kufneef of eeggadhaa jedha. Of eeggadhaa. Of eeggachuu qabna. Warra seera malee jiraatan, warra tsooma malee jiraatan duukaa yoo buune irraa kufuu dandeenya. Warra sagalee qulqullootaaf hin ta'u, galanni isaaniif hin barbaachisu warra jiran duukaa buune jennaan baduu dandeenya. Isa kanarraa of eeggadhaa nuun jedhaa jira. Kan nama eegullee Waaqayyoodha inni nu eeguun jaalala isaa nuuf haa ta'u. Dhugaatu ukkaanfame. Isaayyaas 59 lakkoofsa 14. Isaayyaas 59 lakkoofsa 14. Maal jedhaa? Dhugaa yaa'ii keessatti karaarra jallifameedha. Dhugaa maal ta'e? Dhugaa yaa'ii keessatti karaarra jallifame. Dhugaatu yaa'ii keessatti karaarra jallifame. Biyyi lafaa dhugaa ukkaamsaa jira. Dhugaa keenya ukkaamsaa jira. Dhugaa keenya dhoksaa jira. Dhugaan yoomiyyuu hin dhokatu, garuu mul'ata. Namni ibsaa qabsiisee gubuu jala kaa'uu danda'a ree jedha. Dhuguma ukkaamsuu hin danda'an. Yeroodhaan waan ukkaamsan isaaniitti fakkaachuu danda'a. Garuu ukkaamsuu hin danda'an. Yoomiyyuu immoo yoomiyyuu mo'ichi kan ijoollee Waaqayyoodha kaa. Warreen nuti itti dubbannu kun eenyu faadha? Warri nuyi itti muuqamnu eenyu faadha? Jarri bee dhugaaf soba isaa kan isaan adda baasan numa keessatti baranii ba'aniiti. Sirraa bareen sirra baradhee jedhu namni saalfii hin qabnee jedhu abbootiin. Namni saalfii hin beekne sirraa bareen sirra baradhe jedhaa jedhan. Hin dhaga'amaa? Sirraa baree sirra baradhee sirra baree. Kun immoo hin danda'amu. Tokkoffaa Yohaannis boqonnaa 2 lakkoofsa 19 gubbaarratti akkas jedha. Mee jechattii kana qabadhaas. Nu keessa turan, nu keessaa immoo ba'an. Nu keessaa ba'uun isaanii immoo keenya waan hin ta'iniifi. Ilaalaa, nu keessa turan, nu keessaa ba'an. Nu keessa turanii nu keessaa ba'an. Nu keessaa ba'uun isaanii immoo keenya waan hin ta'iniif. Amantiin argitan kun hundumti isaas keessaa ba'e. Hundumti kun nu keessaa immoo ba'e. Nu keessaa ba'uun isaanii immoo maal waan hin ta'iniif? Keenya waan hin taaneef. Naannoo lakkoofsa 20tti maal jedha? Utuu isaan nu keessaa hin baane ta'e nuun iyyuu amanannaa kanatti hin jabaannu turre jedha. Waaqayyo hunda keenya nu haa gargaaru. Nu keessaa ba'e. Har'a irra inni faarfata fakkaatu nu keessaa ba'aa jira. Inni lallaba fakkaatu nu keessaa ba'aa jira. Nu keessaa ba'uun isaa keenya waan hin taaneef. Utuu keenya ta'eera ta'ee nu wajjin tura kaa. Utuu keenya ta'eera ta'ee nu wajjin dhaabbata kaa. Kanaaf yeroo waamnee finnu immoo gaaffii inni isin gaafatu hundumaa deebisuudhaaf qophaa'oo ta'a. Gaaffii namni isin gaafate hundumaa deebisuudhaaf qophaa'oo ta'a. Isin gaafachuu danda'a, haa gaafatu. Tokkoffaa Phexros boqonnaa 3 lakkoofsa 15 gaaffii gaafatamtan hunda deebisuudhaaf qophaa'oo ta'a jedha. Isin gaafachuu danda'a, isin haa gaafatu. Deebii kottuu ilaaleedhaatti agarsiisaa. Deebii itti agarsiisuu qabna asirraa. Deebii itti agarsiisuu qabna addanarraa waamne. Maal jedhaa? Namoonni tokko tokko gaaffii isaan dhufanii gaafatan kottaa ilaalaa inni itti agarsiisuu qabna kan hin jedheef hafuura qulqulluun qabdan isin kan jedhan baay'een jiraachuu danda'u. Isin hafuura qulqulluun qabdan kan jedhan baay'een jiraachuu danda'u. Nuun garuu hafuura qulqulluu qabna. Maal qabna? Hafuura qulqulluu qabna. Luqaas boqonnaa 1 lakkoofsa 35 gubbaarratti ergamichi immoo hafuurri qulqulluun sirran bu'a, humni Waaqayyo abbaas si golboobattiin jedhee jedha durbee Maaramiidhaan. Ilaalaa. Ergamichi immoo hafuura qulqulluun sirran bu'a, humni Waaqayyo abbaas si golboobaa. Mee Maariyaamiidhaan yeroo akka jedhu maal jechuudha? Maariyaamiirra maaltu jira jechuudha? Hafuura qulqulluutu irra jira. Hafuura qulqulluun Maariyaamiirra jira. Namoonni hafuura qulqulluu hin qabne hafuura qulqulluu qabna jedhanii kan dubbatan jiru. Lafa durbeen Maariyaamiin hin jirre hafuura qulqulluun hin jiru misiraachoo. Bakka. Durbee Maariyaamii kan hin beekne hafuura qulqulluu hin qabu. Hafuurri qulqulluun sirra bu'a. Humni Waaqayyo abbaas si golbooba jedha. Humna Waaqayyoo isa irra jiruuf immoo galata isheef laan. Kabaja laannaaf. Ergama Waaqayyootiifis kanaaf laan. Maatiyos boqonnaa 22 lakkoofsa 29 caafata qulqullaa humna Waaqayyoos waan hin beekiniif irraa kaattanidha. Caafata qulqullaas waan hin beekiniif irraa kaattan. Humna isaas humna Waaqayyoos hin barreef. Humni Waaqayyoo Maaramiirra jira kaa. Humni Waaqayyoo ergamoota isaarra jira kaa. Humna Waaqayyoo waan hin bariniif irraa kaattanidha. Kanaaf saba Waaqayyoo Luqaas boqonnaa 1 lakkoofsa 39 ka'ee akkas jedha. Luqaas boqonnaa 1 lakkoofsa 39 ka'ee maal jedha isinitti fakkaata? Gaafa ergamaan Waaqayyoo durbee Maariyaamitti misiraachoo dubbate, kana booddee utuu hin turin Maariyaam kaatee ariifattee baddaatti ol baate. Gara mandara Yihudaa dhaqxee mana Zakkaariyaasitti ol galtee Elsaabeexiin nagaa gaafatte. Yeroo Elsaabeex nagaa Maariyaam dhageessetti mucichi garaa gammachuudhaan garaa ishee keessa burraaqeedha. Elsaabeex yommus hafuura qulqulluudhaan guutamtee sagalee ishee ol fudhattee dhageessiftee, ati dubartoota hundumaarraa eebbifamtuudha, mucaati garaatti baattus eebbifamaadha jette. Mee ilaalaa saba Waaqayyoo. Gaafa durbeen Maariyaam nagaa gaafachuuf gara Elsaabeexiin dhaqxu. Elsaabeex gammachuudhaan gaafa kaatu Elsaabeex hafuura qulqulluudhaan guutamtee jedhe. Akkuma sagalee Elsaabeexiin sagalee durbee Maariyaamiin dhageesseen hafuura qulqulluudhaan guutamte. Ammas garuu haati gooftaa kootii dhuftee akka nu dubbiftuuf ulfanni amma na ga'u eessaa naaf ta'e? Akkuma sagaleen nagaa kee gurra koo bira ga'een mucichi garaa koo keessaa gammachuudhaan burraaqee jedhe. Mucichi garaa koo keessaa burraaqee. Hubachaa jirtuu? Nama baay'ee hubannaatti hir'istee seexanni gaafa sagaleen Waaqayyoo dubbatamu hirribatti natti, hamuummitti natti, dadhabbiitti natti. Tsoomii dadhabsiisti. Gaafa waa'een hafuura qulqulluu Maariyaamii irra jiru gaafa dubbatamu seexanni nama baay'ee dadhabsiisuu dandeessi. Nama baay'ee kan fuutee deemtellee gaafa fuutee deemuuf kaate beektu hubannaa itti hir'isuudha, yookaan hirribatti natti, yookaan mummiitti natti, yookaan gaafa wangeelli barsiifamu asii fachi ilaalchisti, hin dadhabsiisti turte. Intalatu maal goote beektu? Wayyaa gabaabduu jilbaa olii uffatteetu tuma isheen dhaabbattu qilleensa irraa bal gochuutti kenne. Asiin qilleensa irraa bal godhe. Maraatuun tokko immoo dhaabbattee ilaalti. Asiin qilleensi irraa fuudha. Ilma ilaalti maraatuun. Maraatuun namni tokko tokko yeroo baay'ee maraatuun seenaa isin guyyaa tokko tokko nagaadha. Irrumaa darbata inni ilaalti. Gaafa qilleensi qullaa ishee bakkeetti agarsiisu ofirra gatteessi, qullaa ishee dhoksachuuf gaafa kaatu katti maraatuun itti sittee si obboleettii ko jette. Ennaan anaan iyyuu gaafa nama maraachuuf akka kee kana na godhe jette. Nama tokko tokko gaafas keessaa fuudhee deemuuf ka'u waa'ee Maaramii gurratti duucha. Waa'ee barumsa amantaa gurratti duuchaa ture. Kanaaf sagaleen nagaa kee akkuma gurra koo bira ga'e mucichi garaa koo keessaa burraaqee jette. Har'a biyyi lafaa kan inni garaa baqaffachuudhaaf da'uudhaaf yeroo jedhu garaa baqaffachuu mana yaalaatti fiigu waan Maaramii jibbeefiidha. Dur yeroo Maaramii maqaa waaman, yeroo durboo Maaramii waammatan harmoolii meeqatu opereeshinii ta'ee deebi'e beeka. Harmoolii meeqatu hospitaalatti dee'ee beeka. Amma garuu Maaramiin maal si gooti? Ambulaansii waami, dookteerii waami baay'ata. Isaan kana tacha'uun miti kan hin jedhaa jiru. Dhugicha tuqqaanfame dhugichatti agarsiisuu waan qabnuuf an dubbachaa jira. Dhugicha qottuu ilaalli jechaan hin jiru. Daa'imni garaa keessa sagaleen Maariyaamii gaafa dhaga'u utaale. Daa'ima kanaa gadi kan ta'an baay'een jiru. Kan isheen jaallanne. Yeroo maqaan ishee ga'u qurruu caalaa kan gurraachaan baay'een jiru. Yoo Waaqayyo wanna namaaf kenne, Hafuurri qulqulluun saba Waaqayyoo nama kuffisa moo isa kufe kaasa? Hafuurri qulqulluun isa kufe kaasa moo nama kuffisa? Namni tokko tokko hafuura qulqulluu arganne jedhanii kan lafa gangalatan jiraachuu danda'u. Hafuurri qulqulluun namatti nama hin kuffisu. Hafuurri qulqulluun warra kufan kaasa. Galanni isaaf haa ta'u malee. Hojii Ergamoota boqonnaa 7 lakkoofsa 55 akka jedhu, Isxifaanos garuu hafuura qulqulluudhaan guutamee utuu ija irraa hin buqqifatinis waaqa keessa ol ilaalee jedha. Ilaalame, hafuura qulqulluudhaan guufatame Isxifaanos, miila isaa ol qixxeeffate, samii keessa ilaale. Utuu ija isaa irraa hin buqqifatin samii keessa gaafa ilaalu ulfina Waaqayyoon Iyyasuus Kiristoos mirga abbaatti argee jedhe. Kufeeti lafa gangalachaati maaliin guutamee immoo jira? Hafuura qulqulluun guutamee immoo jira. Dhaabbatee jedha. Miila isaa ol qixxeeffatee mirga abbaatti Iyyasuus Kiristoos hin arge. Hafuurri qulqulluun inni kan keenya nama dhaaba, galanni isaaf haa ta'u. Hafuurri qulqulluun inni Ortodoksii gaarii namatti agarsiisa. Du'arraa jireenya namatti agarsiisa. Badiisa jireenyaatti nama fida. Warra kufan kaasa malee nama hin gangalachiisu. Kanatti agarsiisuu qabna. Mooneerra kana hundumaa. Dhugumaan isiniin jedha. Warreen dhugaa awwaalan kun maal maal akka fakkaatan, ergamoota Waaqayyoo qulqulloota isin kabajan. Roomee 8:33 ulfinni kan ta'uuf ulfina kenniif kan jedhu, isa kana dhugaa nurkaa ukkaamsanii ulfina ergamootaa nurkaa balleessaa jiru. Ergamoonni garuu ulfina qabu. Lammaffaa Phexros boqonnaa 2 lakkoofsa 10 gubbaa irratti warreen nuti jennu kun, warri nuyi soba sobanii dhufanii nutti dubbatanii dhugaa nurkaa balleessan kun maal jedhu, maal godhu? Hojiin isaanii hojii isaanii hin barree kottaa ilaalaa jennee kan nuti itti waamicha goonuuf. Lammaffaa Phexros boqonnaa 2 lakkoofsa 10, isaan warra akka ergamootaa waaqa keessatti ulfina qaban hin arrabsu malee hin safeeffatanidha. Maal godhu malee maal hin godhani? Hin arrabsu malee maal hin godhani? Hin safeeffatanii. Warra akka ergamootaa ulfina qaban samii keessatti Mikaa'eliin, Gabri'eelii faa, Rufaa'eelii, Faanu'eelii faa warra nu jennu kana hin kabajanii, hin arrabsu malee. Dhuguma kaan arrabsaa jiru moo kabajaa jiru? Mikaa'elii arrabsaa jiru moo kabajaa jiru? Gabri'eelii arrabsaa jiru moo kabajaa jiru? Nuun garuu amantaan keenya kabajaa jettee hin kabajji, galanni isaaf haa ta'u. Hin waaqessu, nu hin kabajna malee. Nuun ergamoota Waaqayyoo hin waaqessina. Hin waaqessu, hin kabajni. Ammayyuu kabajni isaaniif haa ta'u. Kana immoo warri nuti waamnu, warri nuti kottaa ilaalaa jennee waamnu sun maal godhu? Hin kabajan, hin arrabsu malee. Saba Waaqayyoo. Warreen nuti waamnu kun maal godhu? Warra maal godhan waamnaa? Kottaa ilaalaa jennee dhugaa kana kan nuyi itti agarsiisnu. Nama hunda bakkee keessaa waamnaa? Lakki, isaan akkamsi waamnu? Tokkoffaa Yohaannis boqonnaa 4 lakkoofsa 1 hanga 3, raajota sobduu baay'een gara biyya lafaatti ba'aniiru. Hafuurri Yesuus Kiristoos fooniin dhufuu isaa amanatee beeksisu hundi kan Waaqayyooti. Kanaanis hafuura Waaqayyoo ta'uu hin beektu. Hafuurri akka kanatti amanatee hin beeksifne kan Waaqayyoo miti. Inni kun hafuura isa Kiristoosiin mormuudha. Ilaalame. Hafuurri fooniin dhufuu Iyyasuus Kiristoos amanatee beeksisu hundumtuu kan Waaqayyooti jedhe. Fooniin dhufuu Iyyasuus Kiristoos amanatee kan beeksisaa jiru amma ammaatti dhugaan isinitti Ortodoksii Tawaahidoo dhufe. Maaliif jettee naan jettan? Durbee Maaramiirraa foon akkamitti akka inni fudhate? Dhugaatiif nyaata keenya akkamittiin akka inni nuute kan dubbatu Ortodoksii duwweedha. Iccitii foon uffachuu Iyyasuus Kiristoos kan barsiisu amantii kana duwweedha. Hafuurri foon uffachuu isaa akkamittiin iccitii foon uffachuu isaa amanatee hin beeksifne. Hin amanan iyyuu ta'e akkamitti beeksisu? Amanatees beeksisaa kan jirus kana duwweedha. Waaqayyoo amantii kana nuu kenneef galanni isaaf haa ta'u. Saba Waaqayyoo. Ilaalame inni mormituu Kiristoosiidha, warra akkasiidha bakka. Warra mormituu Kiristoos ta'an sana gara Kiristoositti fiduu qabu. Warra Kiristoos araarsaadha malee waaqa miti jedhan waaqummaa isaatti agarsiisuu qabu. Kottaa ilaalaa jennee isaan beeksisuu qabnu. Kana duwwee miti. Saba Waaqayyoo. Isaan kan hundumaa moonee irra galanni isaaf haa ta'u. Nu loluu danda'u, nuun falmuu danda'u, garuu nu mo'an. Falmii kanaan Waaqayyotu nu mo'isisa. Mo'ichi kan ijoollee Waaqayyoodha. Ijoollee koo isin raajota sobduu sana mootaniitu nuun jedhe kaa Waaqayyo. Raajota sobduu kana moonerra, warra soba nutti raajanii dhugaa nurkaa ukkaamsan. Isaaniin nu kottaa ilaalaa jedhaa waama. Haa arganii dhufanii. Maaliif ani isin jedhe? Ergaa Yohaannis 1ffaa boqonnaa 4 lakkoofsa 4 gubbaarratti, ijoollee koo isin kan Waaqayyooti, raajota sobduu sanas mootaniittu jedhe. Raajota sobduu sanas maal gootaniittu? Mootanii. Moonerra moo moone? Moonerra akkamitti moone? Durmee gaafa nuti tsabala gaafa nuti bataskaanaa fudhannee baanu maal baattanii deemtu nuun jedhanii gaafachaa turan. Amma garuu suuqii Haayilaandii wal gahan jiru. Hunduma baatu moonerra moo moonere? Ji'a muddee keessa gaafa 29 yeroo nuti dur xaafii qabannee mana qulqullummaa ibsaa qabannee gaafa nuti dhaqnu, birrii warra amantaa kanaa kan fixee xaafii bituudhaan nuun jedhu. Ibsaa bituudhaan nuun jedhu. Amma garuu gaafa sana ji'a muddee keessa dhaqaa ilaalaa, hundumatti ibsaa qabatee fiiga. Hin moone moo moone? Nutti galagalaniiru. Kana duwwee miti. Dibata qulqulluu ani isiniin jedhu sila dur nuun falmaa turan. Amma garuu dibata fakkeessuudhaaf zayitii nyaataa suuqii irraa bitanii kan itti fakkeessaa jiran baay'ee jira. Mooneerra. Waaqayyo nu mo'icha nu kenneef galanni isaaf haa ta'u. Kanaaf kottaa ilaalaa jennee isaan agarsiisuu qabna. Gaarii isaanitti agarsiisuu qabna. Jireenya isaanitti agarsiisuu qabna. Fayyina isaanitti agarsiisuu qabna. Kottaa ilaalaa jedhee Waaqa nu barsiifatee Waaqa nu gorseef galanni isaaf haa ta'u. Amantii fakkeessuun baay'een si waamanii har'aan deebi'anii gundoo si gaananii, arjummaan kee addaa dhiifamaan nu ilaalta, cubbuu keenya dhiistee jireenya nuuf laatta. Cubbuu keenya dhiistee jireenya nuuf laatta. Dhugaatiif nyaata koo, jireenya lubbuu koo, Yesuus Kiristoos naaf laatteetta gaafas. Har'a maaltu dhufee barumsa inni haaraa? Waaqayyo sumadhaa gooftaan bara baraa. Yesuus sumadhaa.